Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jira galata rabbi siillee baga jiraattan. Viidiyoo guyyaa engaddaa ilmi arabaa afaan kiyya maal jettee mucayyoon ajajalatti baay'een keessa mucayyoon tokko maal jettee barreessite. Rakkoo maalii qabanii abbaan mana kiyyayyuu waan akkasii bakka duwwaa isin itti guuttadha kaafee komentii kana jalatti ijoollee naannoo akkuma argitan ijoollee baay'ee tas jala seenee deebiitti kennee jechuudha. Anillee beekaatuma peen godhe maaliif ilmi namaa kun maal akka hojjechaa jiru walumaan akka ilaaltanii fi as jalatti waa'ee mucaa arabaa mucayyoon suni afaan kiyya maal jettee irra deebiin haasa'u baay'een keessan safuu irra caalaa bara keenya keessa isa godhe caalaa isa haasa'utu safuu qaba. Okay. Seenaa wal fakkaataa seenaa mucayyoo tokko isin fidee ufee mucayyoon tokko seenaa ishee isin qoodde jirti guyyaa har'aallee seenaan ishee akkana jedha. Ani waggaa 3 biyya arabaa ture gaa'ila godhachuuf gara biyyaa galee jetteeni. Gaa'ila godhachuuf gara biyyaa gaafa galuu gurbaan duraan nikaa na godhate osoon biyya arabaa jiru nikaa na godhate gara biyyaa gaafa galuu isatu ufee booleetti na simate. Guyyaa booleetti na simate sana halkan siree isa waliin qabannee bullee halkan fiilmii hindii guyyaa banuu haala ilma namaa miti haala seexanniyyuu waa takka ilaaluufu ijaan kasi sodaachisu natti agarsiise waan kana hundaa irraa wanna har'aa naan jedhe. Anis halkan sana maal akka godhu maal akka jedhus walii isaa wallaalee waan godhu mallis wanti hundi na harkaa wadee wanta inni godhe sana hundaa gochuu bichaa ta'e jettee seenaan kun seenaa guyyaa engadda haasee wal qabataa. Mucayyoon kun viidiyoo kiyya asirraa aggeeffattee uftee na gaafattee waa'ee ilmi arabaa afaan kiyyaa fincaate mucayyoon suni seenaa kana wal qabata gin ifa babbaase isin haasa'u maaliif ijoollee baay'ee keessantu kun isa waan jettaniif ifa baasee haasa'u yoo isin galakkootti ifa galachuudha. Fiilmii sana waan fiilmiin sun dalage hunda halkan sana anillee dalagaa bulee sababii kanarraan kan ka'e hormooliin adda addaa liqimsituu qoonqoo kiyyaa keessatti gaafa lafa barii dhukkuba adda addaa akka finnisa godhachuu akka baakteeriyaa adda addaa na keessatti horee ganama mana yaalaa ofuma isaa nageesse. Mana yaalaa gaafa nageessu warri mana yaalaallee wanta hin malle yookaas immoo nyaata sin fayyan yookaas immoo nyaata tortoraa nyaattee jirtanaan jedhani. Ani garuu nyaata tortoraa nyaadhe soon taane gurbaan kun waan namni ilmi namaa yookaan seexanniyyuu irratti raawwanne fiilmii ilaalee na raawwachiise. Kanaafuu anis doktoratti yoo hime gurbaan kun gara hoteelatti yoo deebinu waan godha jedhee sodaadhe ammas gallee argiteera doktorii waa inni naan jedhee jennaan rakkoo homaa miti doktoriin kun yeroo jalqabaaf waan ta'eef atitti wallaalte malee rakkoo hin qabu naan jedhee halkan sanas akkasumaan na bushee guyyaa lama akkasittiin bulee gaafa guyyaa sadaffaa gara biyyaa galla jennaan torbee takka asuma keessa teenyee gallee gaa'ila godhanna naan jedhee anis ish jedhee karaa rabbiin uume dhiise injiraa bire afaan kiyya na jalaa babbade jettee qoonqoo kiyya dhukkuba adda addaa godhate jettee achumarraan akka nama shonkoraa nyaatu yookaas immoo hagadaa nyaatu shonkoraa yookaas hagadaa ni beektanii akkasumatti qaama isaa nyaadhee fixee inni achumatti gaggabee ani hagarraa kukkutee ilkaanuma kiyyaan halkanuma sana badee yeroo baduu poolisiin naqabee jennaan lakkii mana kireeffadheen mana sana keessaa qophaa kiyya buluu sodaadheen deemaa jira mana firaa jedhee poolisiinis mana firaa eessa deemtare naan jedhee gurbaan gaggabee jira mana fira keeyyaa nama ani beeku jira silka kofsa kiyya baafadhee nama sana daawwalee poolisiinis akka namni sun dhufee na fuudhu godhee haqee mana fira kiyyaa bulee osuma gara biyyaatti hin deebi'in ji'a tokko kadhee finfinnee taa'ee amma deebi'ee biyya namaan jira ergin biyya namaa keessa jiraadhee waggaa 5 jettee seenaa kana isheen haasa'achuun barbaadne garuu viidiyoon engadda hojjedhe jalatti dhaggeeffatteetu daawwan akkasiis hin jiraa ka jedhamuuf seenaa ishee kana isinii qooddee arrabsuu hin qabdanii waan dirqamaati waan ta'eefi arraba miti kuni dhugaa dubbachuufi na gurbaa sana ergi dhiisee ufee ani har'a waggaa 5 inni du'eessaaf jiraasaa hin beeku
amma du'e jiraallee hin beeku jetteeni maatiin kiyyallee gurbaa nikaa akka go'anne waan hundaa ni beeka waan ta'eef maatiillee yoon gaafu lakki nuuf nuun daawwalu naan jedhu osoo maatiin hin beekin beeka isheen Finfinneetti deebite. Ani yeroo tokko nama ajaa'iba dhugaa dubbachuu fi amma maal godheen gara biyya galatte sin gaafatte jirti kun gaaffii isheeti viidiyoo kee yeroo hedduu hordofti koomentii keessan illee dubbifti koomentii viidiyoo ani guyyaa eengaddaa waa'ee ilma arabaa fi sarratanya gadhiise jalatti aggeeffatte uftee seenaa isheenatti himatte koomentii sirriitti dubbifatti waan ta'eef yaada keessan qoodaa fi isheen biyya namaa kana keessatti illee jaalalli argadhee jira jettee biyya kanaa heerumamoo biyya galee heerumamoo walii wallaaluu jira jettee yoo biyya kana heerume inni biyyan galu naan jechaa jira yoo osoo biyyan galiin taa'e immoo an nama duraa waggaa 3 har'a waggaa 5 nama waggaa 8 maatii kiyya hin agarreedha kanaaf iyyuu malli kiyya maalii isinii jettee jirti akka yaada kiyyaatti dhugaa dubbachuuf ani hin beeku du'eef jiraansa hin beekamu jettee tarii ka'eera ta'uu danda'a hin beekamu maaliif ergigoota irra kutuu dhiiste warri dhiiraa viidiyoo kee yoo hordoftan dhiifaman irraa ta'a inna isheen garuu akka hima kukkute waa irratti hafe jedhee yaadu ka afaan kiyya keessa gogaa isaayyuu ilkaan kiyya keessa yaadachaa deema akkuma foon itti jette ugaara miidha gobashiiste inna gobos jedhaan akka yaada kiyyaatti gobos jedha warra xaarxa yoo jiraattan dhiifamaa abbaarra alanne dhiirri abbaa keenya abbaa mana keenya obboleessa keenya ilma keenya waa hedduu keenya garuu baalagee akkasii nama hin aarsu tarii yoo kolfi kiyya isin rifachiise dhiifama isin jechuu barbaada maaliif gammadde jechuu dandeessa waan ta'eef isatu badii hojjete waan kun fiilmii adda addaa ilaalanii namoonni waan akkasii gochuu danda'u inna yaada keessan qoodaa fi gara biyya hagaltumoo biyyuma kanatti heerumtee biyyuma jirtu sanatti heerumtee biyya sana keessatti yaada keessan qoodaa fi okay ani yeroo tokko isheen amma maatiin akka isheen dhuftu haa beekan iyyuu malee simannaa isheen dhaqne sinii galee maatiin dhaqanii ishee hin simanne maaliif akka inni simatu beeku waan ta'eef isheen manuma firaa turte egaa walumaa galattiyyuu waan hundaa miidiyaa irratti haasa'uu hin ta'u jettee egaa akka maatiin beekanitti alatti fakkaata waan isheen waan kana goote gara biyya kanaa dhuftee maatiin akka beekanitti garuu yoo isheen daawwaltuu fi hin beeknu maatiin gurbaallee yoo daawwalan hin beeknuudha. Na shamarran kiyya tokko jabduu akkasii fa'itu jira dhugaa dubbachuu fi maaliif wanti kun amma bara kana keessa wanta adda addaa fiilmii adda addaa ilaaluu danda'a ilmi namaa qabu fiilmii sana keessatti waan akkasii gaafa isin kun dhugaa dubbachuu bara akkamii keessa jira nama jechisiisa bara badiiruu keessa jira garuu shamarran jabduun akkasii baay'ee takka namatti toltan dhugaa dubbachuu fi ani bakka kamitti na ajaa'ibde beektu bakka isheen yeroo manni akkuma kaleessa gaddaa jisee yeroo manni jalqabu anaan jalqabi naan jedha jetteeni afaan kiyya itti nyaata nyaachuu miti haga har'aatti yoo yaadadhu dhugaa dubbachuuf imimmaan tuna keessa angalaa jettee dararaani guyyaa 3 keessa jiru rabbi bicha beeka ilmi namaa kamuu hin beeku jettee haga har'aatti namni kamuu abaluun fira kiyya hiriyaa kiyya jedhee nama itti madhiroon qabu dararaa kana jettee garuu akkaataatti isa nyaadhe bichaa hin beeku jettee seexana narraa nyaate haa ta'u anumatu nyaate haa ta'u hin beeku jettee yeroo osumaa inni iyyuu osumaa inni gadooduu osumaa inni maraatuu namni waa takka sana jedhe hin jiru jettee naqa 2-3 caalaan achumarraan afaanuma isaa qabatee hin gaggabe jettee achumatti hafe jettee inna isimee isin akka yaada keessanitti isheen amma mucaan kun hunduu yoo jira jedhee wanti hin jedhette garuu namoonni akka isaa wal bira gahanidha namni beeku hin jiru boolee taqee fudhatee garuu boolee ishee fudhachuu aqu namni hundaa beeka garuu immoo fudhatee karaatti hafee maal ta'e sanata namni beeku hin jiru jettee kanaafuu anammallee akkuma biyya arabaa jiraatu itti jira isaan namoonni yeroo nagaafachaa turan jettee an dhufee 3-4tti namoonni silkii daawwalee silkii kiyyaatti daawwalu jetteeni anillee nanafee madaamii kiyyatu akka biyya galli na orkeen jedhee namootatti jettee akkuma biyyan galleetti oksa jettee achii booda amma hamma kana namatti akkas jedhee silkii kiyya jijjiiradhe jettee waggaa 2 booda silkii kiyya jijjiiradhe maatii kiyya bicha na beekatte har'a garuu gara biyya koo galuuf yeroo jedhu yaaddoo natti ta'e
mee isin osoo ta'e akkam gootu namicha kana du'e jettanii gara biyya galtumoo jira jettanii shakkitanii biyya namaatti haftumoo maal gootu ani hin beeku dhugaa dubbachuu fi ani akka yaada kiyyaatti osoo du'e ta'e miidiyaan kun amma bara kana keessa miidiyaan kun waan fe'iyyuu asiif achi oofaa oola waan ta'eef miidiyaa irratti gabaasu jedhee yaada osoo du'eera ta'e garuu waanuma jiru natti fakkaataan akka yaada kiyyaatti osoo biyyuma sanatti heerumtee biyyuma jirtu sanatti heerumtee jireenya kee ooffatteetu gaariidha maaliif nama takka qaama isaa akkana gootee jechuun ofii makkee nagaa hin argattu jechuudha gaafa gara biyya galtu ofumaaf iyyuu nagaa hin argattu tasgabbii hin argattu hirrifattaa ammoo manatti ifa jettaa inni ani akka yaada kiyyaatti asuma biyya sanatti hafteetu irra gaariidha maaliif maatiin keessa beeku waan ta'eef maaliif akka haftee maaliif akka biyyatti galuu diddee beeku waan ta'eef ani akka yaada kiyyaatti asuma achitti hafteetu gaariidha jedhee yaada mee namoonni yookaan hagaltuu yookaan haateessuu yookaan immoo isheetu badii qaba maaliif ilma namaa akkas gootee yoo jettanillee itti murteessuu dandeessu hundiyyuu akka fakkeenyaaf akka ani yaadutti si yaadu dhiisuu dandeessu akka ishee yaaduttis immoo yaaduu dhiisuu dandeessu seenaa ishee jalqabarraa kaasanii dhaggeeffattanittu daaraa meeqaa akka ilma namaa miti akka sareefiyyuu malee ittiin jiraachaa ture jettee yoo itti murteessitanis badiin kee kana kanaafuu galii yoo jettanis immoo isheen hin galti yaada keessa dhaggeeffachuu fi jettiin kun dhugaa dubbachuuf miidiyaa guddaa irratti himachuu barbaadiyyuu miidiyaa guddaa irratti himadha jettee maaliif yaada namoonni miidiyaa gurguddaa ta'e akka sirriitti gabaasanii fi gara biyyaa galtii moo namni akkasii du'ee jira moo akkamii ammoo jedhamee akka gaafatamu barbaada jettee ani beeku dhugaa dubbachuu fi ani yaada kiyya qoodee jira isinillee yaada keessan qoodaa fi ani akka kiyyatti baay'ee ulfaata jechuun gochi isheen natti ulfaanne natti gara biyyaa galuu ishee baay'ee natti ulfaata. Dhugaa rabbi fakkeenyaaf har'a koomentii jalatti galii jechuu dandeessu yookaas immoo situ badii qaba jechuu dandeessu waa baay'eetti murteessuu dandeessu ilmi namaa kamuu tokko miti maaliif bara biyyi maraate keessa ati maraachuu hin qabdu bara ilmi namaa fiilmii ilaalee waan balagi adda addaa sirratti taphachuu yoo barbaade haga nama tokkotti haga dandeessatti ofirraa injifachuu qabda kallattii dandeessan akka kiyyatti akkasii dhugaa dubbachuu abbaan fedhan natti aaruu dandeessu malee haga dandeesse ofirraa faccifachuu yoo ofirraa dadhabde akkuma mucattiin kun goote gochuu hin dadhabdani namoonni baalagee taatanii abaluun akkasittiin akkasina godhaa ture ilmi arabaa akkasittiin afaan kiyya maal jettullee kanarraa barachuu dandeessa ilma arabaa miti oromoo akka ishee akkatti isheen kukkuttee lafa keessi arguu jirta maaliif viidiyoon kun ijoollee baay'eef barumsa ta'a keessaafuu mucayyoo aga ammatti ilmi arabaa maaliidha sanadha jettu suni viidiyoon kun wanti si ta'uu danda'a maaliif atillee viidiyoo kana yoo dhaggeeffatte akka ciniintu abdii qaba dhugaa rabbi namoonni waan akkasii isin qunnamu yoo jiraate fakkeenyaaf koomentii kee jalatti mucayyoon tokko waa isheen barreessite agartanii jirtan rakkoo maalii qabaree kun faarummaadha malee abbaan manaa kiyya jettee barreessite jirte koomentii piin godhachaa dubbifattanii jirtanii kun faarummaadha mucayyoo garuu anaan faaraa jette waan kun siif haaraadha waan ta'eef ati gowwaadha malee wanti kun waan gaariidha waan ajaa'ibaati jette kun waan gaarummaa miti baakteeriyaa adda addaa akkanitti nama keessatti horu kunoo mucaa isinitti himtee jirti guyyaa lama keessatti akkamitti akka kusachaa turte isinitti himtee jirti kanaafuu warri baalagee fartanii koomentii kiyya deemtanii abbaan manaa kiyya akkasitti abbaan manaa kiyya akkana jettanii abadhaa isiniin jechuu barbaadu dhugaa rabbi ijoollee baay'ee bilookii godhee maaliif namootuma yaada kana fakkaatu waan baalagee barreessanii warri akkasii warra jechuun bakka ani akkam jedhee akka wanti isinitti himu beeku saree jechuufillee sareenillee kabajaa qabdi inni akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa viidiyoo isinitti eeressee jira yaada ishee hundaa koomentii jalatti qoodaa fi